Laal harmeetii si si bakka kan furmaata kan naa furu kanaafuu kan daa'ima maaloo naa guddisi harmeetii maaloo maaloo. Maaloo ilma koo maaloo ani amma humniti koo na dadhabaadhaa sinna toora jeetan eeggadha. Hojiin akkanaa kun xuruudha amma. Maal maal. Ashama ashama kabajamtoota hordoftoota Diidaa Tube akkam jirtan fayyaa jirtanii jirra waaqaaf galannaa ga'u ani nagaadha obboleewwan kiyyaa isinillee nagaa jirtanii nageenyi waaqayyoo tulluu irra qaariitu bakkuma jirtan isin bira haa ga'u jechaatu fayyaa jirtanii har'a piraankii kutaa 20ffaatiin isin bira dhufeetan jira. Piraankiin kun piraankii nama bohaarsu kan nama bashannansiisu namallee ni aarsa akka gorsaatti illee ta'uu ni danda'a. Obboleewwan kiyya bilbilaan jechuudha harmee tiyya birattan bilbilaa bilbilaan harmee tiyya biratti bilbilee ta'u jechuudha maalan jedhaanii harmee tiyya gudiin wayii narratti uumamee jira jedheetan itti hima. Maalidha gudiin kun jettee natti na gaafatti. Daa'ima waggaa 3 dubara takka nan qaba. Daa'ima kun guddisuu qabda. Yoo hin guddisne yoo ofitti fudhanne itaalamitti himaa pilaas immoo kara mana hidhaa seentaa naan jechaa jirti. Kanaafuu yoo garuu daa'ima ofitti fuutee guddiste sin dhiisaa omaa itaalamillee itaalamittillee wanta biraa hin himu itti naasa'u naan jechaa jirti. Yoo ta'uu baate sinidha. Yoo daa'ima ofitti fuutee guddiste rakkoo hin qabu naan jechaa jirti baay'ee rifadheetan jira. Kanaafuu maal naan jetta daa'ima kana ofitti fuudhii naaf guddisi jedheetan itti hima jechuudha. Eenyutti harmee tiyyatti. Riyaakshiniin harmee tiyyaa maalidha? Bilbila nan bilbilaaf bilbilli na harka jira waan ta'eef kanaafuu isin hunduu haga dhumaatti mee nu hordofaa obboleewwan kiyya kanan isin jedha sabskraayibii fi sheerii laayikii gochaa ta'u nu cinaa dhaabbadhaayii oromoowwan kiyya baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja horaa bulaa isin jedha sabskraayibii sheerii laayikii godhaa chaaw. Egaa obboleewwan kabajamtoota hordoftoota kiyya amma nan bilbilaa haadha kiyyatti isin callisaatii qalbiidhaan na ilaala na hordofaa. Eshi nan bilbilaaf amma isin hunduu Ayi neetworkii biyya Itoophiyaa. Ayi neetworkii biyya Itoophiyaa. Dhiifamaa. Bilbilaan jira isin hunduu qalbiidhaan naaf obsaa. ጤና ይስጥልን። የኮቪድ ጽኑ ህሙማን ቁጥር Maal naan jette እየጨመረ ነው። harmeen tiyya kaa amma. መዘናጋት Dhiifama waliin ብዙዎች garuu አሳጥቶናል። maaliif piraankii goote naan jeenaan ጥንቃቄ ዛሬን ያሻግራልና wanna isheen jettu mee yaada ishee dhaggeeffadha isin ማስቆም hunduu ያድርጉ bakkuma jirtanitti. ህይወትን ያትርፉ። Obboleewwan kiyya. Yaamee jira. Hello. Hello. Abeet. Harmee tiyya akkam? Nagumaa jirtaa bee? Jirtaa fayyaa jirtaa? Jirra galata isaa wayyumaa bee? Jirra galina ga'u duratti yoo sii bilbilu bilbilan kaastu maali? Maali maala deema bakka hojiin jammare gaa wanni baadiyyaa kanuma gaa hojiirra jira. Akkasitti akkamii harmee tiyya si yaadeetan jira immoo. Anillee baay'ee si yaadetan jira maaliif dhuftee nan laalle? Waa boru nan dhufaa ture boru sanbata guddaadha waan ta'eef boru nan dhufa. Eeyyeen gaa boru boru dhufuun kee noolu gaa bulmaata nu dhufte das na jaa. Borummaa nan dhufa bulmaata nan dhufa rakkoon qabu harmee tiyya. Na jirtaa res? Jirra ara wanta wayitu na muddate be isa kanas bilbilaanan sitti meedheetanii harmee tiyya. Maal maaltu si mudate? Harmeeti yalaal dhimma wayiiti baay'ee erfaatuu keessan jira baay'ee ofii kiyya afur fadheen jira waan ta'an hin beeku wanta badaatu na muddate. Maal maal ta'e wanni si mudate sammee natti hime. Laal harmeeti tanaan dura Itaalem osoo hin fuudhiniin duratti jechuudha mucayyoo takka wajjin waggaa 2 waliin turree jirraayyuu isa kana ani iccitiidha garuu sitti himne garuu amma beekuu qabda jedheetanii. Eeshi. Amma waggaa 2 isheerraa dhalcheen jiraayyuu daa'ima takka qabdii amma daa'ima narraa qabda daa'ima waggaa 3 jetteetu tanaan durallee natti bilbiltee natti bilbiltee osoo Itaalem jirtu bakka nan dhokseeyyuu hin sobdan jeeniin amma daa'ima fiddeen natti agarsiistee yoo daa'ima guddisuu baatte kara mana hidhaattas si geessaa seerattan si dhiyeessa naan jette yoo daa'ima guddisuu didde daa'ima yoo ofitti fudhachuu baatte ani daa'ima wannan ittiin guddisu hin qabu naan jette. Eeshi. Amma ati bakka harmeetii baay'ee ofii kiyya afur fadheen jira waan ta'an hin beeku. Maalan godha amma jechuun ani Itaalem baay'een jaaladha Itaalem adda adda bahuu hin barbaadu. Itaalem akka guddattan jaaladha harmee ta'e laal. Kanaafuu ishee waliin adda bahuu hin barbaadu garuu amma maalan yaade ani osoo Itaalem hin beekin jechuudha ani isheerraa daa'ima kana fudhadhee ta'u jechuudha ishee Itaalem Finfinnee jirti waan ta'eefu daa'ima kana osoo ati guddiste yoo maal jetta Itaalem harmeeti. Maaloo ishiin hin beekin majammaraa maaliif kana hunda hojjette ilma koo mee maali kun xuruura? Haadha harmeetu maalan godhe ani daddargummaatu akkana na godhe ani ishee wajjin nan jiraadha jedhee nan yaade tureeyyuu garuu bakka natti fakkaanne bakka ishee waliin jiraachuu hin dandeenye amala badaa qabdi waan ta'eef ishee addaan bahe. Ilma koo ana xoorta jennaan amma deebisee tan daa'ima kee guddisa shaggaadha amma mee kun. Maaluman godha ishii sammuun kiyya addaan na baqaqaa jira bakka laal harmeetii si si bakka kan furmaata kan naa furu kanaafuu kan daa'ima maaloo naa guddisi harmeetii maaloo maaloo. Maaloo ilma koo maaloo ani amma humniti koo na dadhabaadhaa sin na xoora jeetan eeggadha hojiin akkanaa kun xuruudha amma. Maal maal ishi maal maal jedhu ishi maalan godha ishi maal naan jetta dhiifama balleechatan jira balleessaa guddaadha ani kanaaf asitti muu didee. Daa'ima waggaa 3 odoo natti hin himin kana hojjechuun keetiif baay'ee rakkoodha kun. Yoon laalu immoo daa'imti waggaa sadiin tun anuma fakkaatti anuma didhittii fakkaatti fuulan anuma fakkaatti nama mararti laal osoo ilaalte nama mararti baay'ee nama mararti maaloo daa'ima akkana akkama godhu. Dhiira moo dubartiidha? Dubara dubara. Bakka maalan gaareedha ati na jala cinqamuurra ati na jala miidhamuurra nan guddisa. Anallee micoon yoo sii kennite siifan guddisa anuu ati na jalaa aartee too miidhamuurra hidhamuurra baay'ee gaa nan guddisan jee jaala. Dhuguma jettaa harmee tiyya dhuguma jettaa garuu? Maalan gaaree kunoo cinqamee naan jechaa jirta bee. Akkam godhu jechuun ani baay'ee baay'ee baqa sinidha naan jette sinidha. Eecha abbaa keetii ani si bootaa jiraatu even bootaan ani jiraadhu qorattee na bira geessee Eshi. Itaaleen waa'ee kanaa hin beektu gonkumaa baay'een rifadhee Itaaleen immoo adda bahuu hin beeku hin barbaadu. Amma ita itaala moo dhageechas immoo ganaa badaadha gaa Ay, ay, adda adda ko addaan baana naan jette haa wanna akkanaa addaan baana naan jette dhugaa addaan baana naan jette. Ishiitti himuu mati gaa. Ani immoo isheetti hin himu sababiin isaatis ani waan ishii jaaladhuuf isheedhaan addaan bahuu hin barbaadu. Bakka anuu nan guddisa anuu nan guddisa baga dubra taate buna naa daffisti. Buna buna naa Nan nan barsiisa. Eeyyeen. Nama bakka nan guddisa anuu. Eenyutu si waan si cinaa jira amma eenyu si si jalaa dubbataa? Ibsaadha ibsaadha. Kan obboleecha niitii niitii obboleecha kiyyaayi? Ee. Dhiifama dhiifama naa godhaayi baay'ee nan balleessee jeen. Maalii koo ina jai. Eh? Ina jai. Eeshi. Maaliif dhalchite obbolechaati ishii marfee waraannattee yeroo sitti dhuftu? Ani intala tiyya maalan beeka ani bakka gisee san jaalala jechuun akka jaalalaas na godhee waan taan hin beeku bakka akka nan maraadhe bakka ibsu ibsa. Ishiin baay'ee si jaalatti ta'uun oolu isaa dubbata. Bakka amma ani kinoo daa'ima kee jettee karra karra irratti na dhiistee istaaleen immoo hin jirtu boru fidee tan dhufaan. Mee Gabriela jedhi. Eeyyeen boru fideen dhufaan. Fidi bakka dubartiin haraa teenyetu lama sadi ta'anii qoricha. Eeyyeen bakka kanaawun jedha dhiifama tsaayitti kenni mee harmee tiyyatti kenni. Yaa mina mina hokkana kan itti fidi sira karaa kan. Eeshi. Amma maal maal barbaachisa anarraa amma daa'imattii tana guddisuudhaaf? Oo kafana barbaachisaa. Caammaa waa hunda wanna hunda ulaagaalee ishii gaxxamtee tonaa fiduu qabda gaa ani immoo baay'ee waan waggaa 3 baay'ee nama dhibdi. Anillee hojii kiyya dhaabee ton ishii wajjinaan baadhee dugdatti baadhee guddisuun mala gaa. Harmee tiyya waa'ee qarshiidhaa gonkumaa homaa hin yaadin. Homaa hin yaadin gonkumaa ani sii jira. Eshi. Homaa hin yaadin. Eshi. Inni yoon balleessa dhiifama naa godhi dhiifama naa godhi natti aartee jirtaa dhiifama naa godhi harmee tiyya. Ay firee ilma kiyyaatiin jibbu itaalan bicha akka dhageechaa addaan hin baanan itaalan baay'een jaaladha. Eshi. Akka ishiin dhageechatoo isin isin lamaan wal dhabdan hin barbaadu. Dhiirri baranaa waan ta'an hin beeku bakka dhiirri baranaa akka kana bakka uma uma olii gadi kaanii dhiifamu. Maaliif boolitti miti gaa hojiin akkanaa kun ati barataadha maaliif kana hojjetta? Barataadha barataan bakka gaddeebi'ee tas sammuun kiyya gadi yaadee tiiree dhiifama naa godhu Ee. atillee dhiifama naa godhi. Eshi eshi eshi. Waa'ee qarshiidhaa homaa hin yaadin. Eshi eshi eshi. Hello harmee. Gaaffe. Ara baay'ee sitti qoose dhuguma dhugu baay'ee sitti qoose piraankiin gochaa jira piraankidha. Piraankidha. Ee piraankii viidiyoo viidiyoo riikardii gochaa jira. Akkasitti. Eeyyeen dhiifama baay'ee sitti qoose baay'een sitti qoose. Baay'ee gaarii haraa micoon buna naa dhaabii nan barsiisa jeetan baay'ee ofitti gammadee hojiin akkanaa kun maal xuruudha. Ayi ani didittiin Itaaliyaa dura boodatti bakka bira waan deemu sitti fakkaata didittiin of eegdi be. Of eeggate. Eeyyeen of eega indee harmee tiyya maal taatee. Ibsaa sitti aarte haraa micayyee sadii nuu ta'an ijoolleen jette. Bakka dhiifama naa godhi. Kanaafuu piraankiidha kabajamtoota keetiif fayyaa nagaa jirtaa jeen. Eshi gaa nagumaa jirtu isinin jetti mazariin tooyi harmeen tooyi nagumaa jirtu isinin jetti baay'een isin yaade nagumaa jeeyi. Inni biraa immoo waa'ee amma kinoo piraankii si hojjechiise kana akkam maal jetta ilmi namaa yaa'u gadi hin baduutiire gadi hin gatamu. Kanaafuu gorsa akkam gorsa wayii qabda moo akkam? Gorsa beeka duraanuun gorse gaama gorsa haaraa immoo gaa guyyaa torbee dhuftutti shaakaleetan gorsa. Shaakale shaakalaan gorsita. Ee gaa sirriitti malee amma sammuun koo sirriitti waa'ee gorsaa keessa hin galle. Galatoomi Tsaayyee kanaafuu baay'ee galatoomi piraankii sirriitti hojjedheera. Rifatte moo akkam rifanne garuu? Baay'ee rifadhe baay'ee rifadhe. Baay'ee galatoomii galata guddaa argadhu bakka. Isinillee naa jiraadhaa jetti beeyin harmeen too. Eshi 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 harmeeti nagaan jedhi eshi. Eshi jala. Ashamaa ashamaa kabajamtoota hordoftoota Didaa Tube harmee inti yaada akkanaan natti dhiyeessite dhugaa maal naan jette kan jedhamu irratti jechi hundaa'ee sodaachaa tan viidiyoo kana riikardii godhee garuu ilmoo gadi hin gannu ilmoon namaa gadi hin badu nan guddisa buna naaf daffisti indoon fidii kootu boruu naan jette. Kanaafuu na rifachiiste naan jettee baay'ee na bohaarsitee jirti. Harmeen tiyya baay'ee ishee kabajaa baay'een ishee jaaladha. Isheen illee na jaalatti. Oromoowwan kiyya baay'een isin jaaladha. Baay'een isin kabajaa. Yuutuubii kee subscribe, share, like gochaa ta'u akka na cinaa dhaabbatan isin jedha. Horaa bulaa bakkuma jirtanitti halkan halkan gaarii guyyaan guyyaan gaarii isiniif haa ta'u. Ciao.